jirtu barattoota nagaa jirtu baga nagaa taatanii barnoota keenya torban darbee keessatti ittisoowwan daandii paraleedhaan wal qabsiisuu kan jedhu barannee turre. Kanaafuu ittisoowwan daandii paraleedhaan wal qabsiisuu keessatti kaarentiin wal qixataa kaarentii tootaaliin yookaan ayi tootaaliin wal qixa ayi tokkoffaa ida'uu ayi lammaffaa ida'uu ayi sadaffaa akkasumas immoo volteejiin caalmaa kuufamaa tokko ittisoowwan keessa jiru wal qixa ta'uusaa fi ittisoon fuggisoon ittisa dimshaashaa ida'ama tokko ittisoowwanii ta'uusaa barannee jirra jechuudha. Kanaafuu ittisoowwan lama daandii parallee keessatti yoo wal qabatan r tootaaliin wal qixa ta'a. Raa tokkoffaa raa lammaffaa irra raa tokkoffaa ida'uu raa lammaffaa kanaan fayyadamne jechuudha. Ittisa waliigalaa ittisoowwan lama sarkiyoo tokko keessatti daandii paraleedhaan yookaan wal cinaadhaan yoo wal qabatan ittisa waliigalasaa raa tokkoffaa baay'isuu raa lammaffaa hiruu raa tokkoffaa ida'uu raa lammaffaatiin hojjechuu dandeessu jechuudha. Inni biraa ittisoowwan sadii daandii paraleedhaan yoo wal qabatan r tootaaliin wal qixa ta'a. Raa tokkoffaa raa lammaffaa raa sadaffaa irra raa lammaffaa raa sadaffaa ida'uu raa tokkoffaa raa sadaffaa ida'uu raa tokkoffaa raa lammaffaa. Kanaafuu ittisa waliigalaa daandii paraleelii keessatti ittisoowwan sadii daandii paraleelii keessatti yoo wal qabatan ittisa waliigalaa barbaada yoo jedhamtan r tootaaliin raa tokkoffaa raa lammaffaa raa sadaffaa kana jechuun raa tokkoffaa baay'isuu raa lammaffaa baay'isuu raa sadaffaa irra raa lammaffaa baay'isuu raa sadaffaa ida'uu raa tokkoffaa baay'isuu raa sadaffaa ida'uu raa tokkoffaa baay'isuu raa lammaffaa kanaan herreeguu dandeessu jechuudha. Barattoota barnoota keenya torban darbee keessatti gaaffii dhumaa tokko balbii elektirikii tokko irratti akka mallattoo 220 volteejii 60 waattii ittiin barreeffameera. A hiikaan barreeffamoota kanaa maali? B balbicha madda 220 voltii yommuu wal qabsiifamu kaarentiin uumamu hammami? C hittisni filaamentii balbichaa hammam ta'a? Kanaafuu barattoota deebiin isaa aan 220 maal agarsiisa? 220 volteejii balbichi ittiin wal quunnamuu qabudha. Kana wajennu chaarjiin tokko kolombiin yommuu darbu annisaan 220 juuliidha jechuudha. Annisaan 220 juuliin daddabarsa jechuudha. Kanaafuu 60 waattiin aangoo balbichaa wajjin yommuu wal quunnamu yommuu wal qabatu annisaan elektirikii 60 juulii sekeendii tokko keessatti gara annisaa ifaatti jijjiirama jechuudha. Gara annisaa ifaatti jijjiirama. Kanaaf kaarentiin balbicha keessa yaa'u meeqa ta'a? Kaarentiin balbicha keessa yaa'u akkuma barnoota keenya torban darbee keessatti ilaalle paan wal qixataa aangoon wal qixataa vaa baay'isuu volteejii baay'isuu kaarentii kanarraa kaarentii yoo herreegnu kaarentii wal qixataa aangoo hiruu volteejiidha. Kanaafuu aangoon kenname 60 volteejiin keenya meeqa jechuudha? Volteejiin keenya 220 voltii wal qixa kaarentiin 0.27 ampeerii jechuudha. Caarratti ittisni balbicha shallaguuf maal gochuu qabna? Paan wal qixataa vaa squeerii irra raa paa wal qixataa vaa squeerii irra raa raan immoo vaa squeerii irra paa. Kana wajennu vaa keenya arganne irra 220 qabna. 220 baay'isuu 220 irra 60 waatti. Kanaafuu arriin keenya ittisni meeqa ta'a jechuudha? 806.6 ohoomii ta'a jechuudha. Barattoota barnoota keenya darbee keessatti amma kana kan jenne kan si yaadachiise yoo ta'e barnoota keenyarraa sababoota ittisa ittisoowwanii daangessan maal fa'i? Ittisa ittisoowwanii maaltu daangessa? Ittisa ittisoowwanii akkamittiin dabaluu dandeenya?
akkamittiin hir'isuu dandeenya kan jedhu gadi fageenyaan ilaalla jechuudha. Kanaaf ittisoowwanii wantoota afurtu daangeessa. Isaanis dheerina shiboo, furdina shiboo, wantichi sun yookaan qaamichi sun yookaan immoo maateeriyaalin sun kan irraa hojjetamee fi tempireechara sana jechuudha. Kanaaf wantoonni ittisoowwanii daangessan keessaa tokko dheerina shibooti. Dheerinni shiboo fi ittisoon hariiroo sirrii qabu. Kana jechuun dheerinni shiboo yoo dabale ittisoonis ni dabalaa jechuudha. Dheerinnii fi ittisni hariiroo sirrii qabu. Dheerinni dabarsu tokko dabalaa yommuu deemu baay'inni lakkoofsa walitti bu'insa elektiroonotaa walabaa fi atoomota gidduutti uumamu ni dabala. Kanaafuu kaarentiin dabarsoo dheeraa keessa suuta yoo yaa'u dabarsoo gabaabaa keessa garuu saffisaan yaa'a jechuudha. Fakkeenyaaf sagaleen shiboodhaan iddoo kan fageenya dheeraatti ittiin dubbatamu darbuu fi shiboo gabaabaadhaan sagaleen darbuu tokko miti. Isa kamtu saffisa guddaan daddarba jechuudha. Isa shiboo gabaabaatiin darbutu saffisa guddaa qabaata jechuudha. Kanaafuu warri kun akka fakkii shiboowwan adda addaa dheerina adda addaa qaban kana yoo laaltan kana yoo jennu bal'ina isaati L, dheerina shiboo laa, dheerina shiboo isa kana tokkoffaasaa laa yoo jenne isa lammaffaasaa immoo 2L jedha. Kana jechuun dheerinni shiboowwan kanaa kan tokkoffaarra jiru, kan aarra jiru, akkasumas baa, akkasumas caarra jiranii aan dheerina shiboo gabaabaa qaba. Baan immoo isa aarra caalaa, caan immoo isa lamaan isaanii irra caala. Kanaafuu aan dheerni isaa L yoo ta'e ittisoo maalii qabaata jechuudha? Arrii qabaata. Yoo dheerni shiboo 2L yookaan immoo dachaa dheerinaan yoo dabale ittisoonis dachaadhaan dabala. Yoo dheerinni keenya tirippilii yookaan immoo si'a sadii kan dabalu yoo ta'e ittisoon keenyas arriin keenyas si'a sadii dabala jechuudha. Si'a sadii dabala. Kanarraa maal hubanna? L'n yoo dabalu arriinis ni dabala jechuudha. L'n yookaan immoo dheerinni shiboo keenyaa yoo xiqqaatu yookaan immoo yoo gabaabbatu arriinis yoo xiqqaatu arriinis immoo ni xiqqaata jechuudha. Kanaafuu barattoota dheerinni shiboo fi ittisoon hariiroo sirrii qabaachuusaa beekuun barbaachisaadha. Kanaaf L'n yoo dabalu arriinis ni dabala. L'n immoo yoo xiqqaatu arriinis immoo ni xiqqaata. Giraafii arrii fi ittisaa fi L yookaan immoo dheerina shiboo arriin yoo dabalaa deemu L'n keenya immoo L yoo jennu maaliin safarraa? Seentimeetiraan safarraa. Arriin immoo maaliin safarraa? Oomiidhaan safarra. Kanaaf arriin keenya giraafii kanarratti dabalaa yoo deemu L'nis immoo maal ta'a deema? Dabalaa deema. Inni lammaffaan bal'ina qaxxaamuraa. Bal'ina qaxxaamuraa yoo jennu furdina shibooti. Barattoota wantoota naannoo keessa jiran keessaa wanti furdaan yookaan immoo wanti bal'aa ta'e kaarentii ittis akkamitti dabarsuu danda'a? Ittis akkamitti dabarsa? Shiboo bal'ina qaxxaamuraa qabu jechuun shiboo furdaa jechuudha. Furdinni shiboo yoo dabalu ittisni isaa ni xiqqaata. Mana keessatti haa ta'u alatti shiboo furdaa faayidaa adda addaatiif oolu. Fakkeenyaaf istoovii, eelee buddeenaa ta'uu danda'a, maashinoota sibiila walitti baqsan ta'uu danda'a, kompiitaroota ta'uu danda'a. Maaliif? Shiboowwan furdaatiin yeroo fayyadamnu jechuudha. Shiboo furdaa fakkeenyaaf inchiiwwan adda addaa warri qaban seentimeetiroota yookaan immoo furdina isaanii 2.5 ta'uu danda'a, 1.5 ta'uu danda'a, 2.7 ta'uu danda'a. Kan maashinoota kan akkasumas ampuulii ittiin fayyadamnuu fi kan eelee biddeenatti fayyadamnu shiboon garaagarummaa qabaata. Kanaafuu bal'ina qaxxaamuraa keessatti arriin kuni bal'ina qaxxaamuraa keenyaa yoo ta'e kuni bal'ina shiboo keenyaati yoo ta'e aan bal'ina shiboo keenyaati yoo ta'e hundi isaaniiyyuu dheerina wal fakkaatoo qabaatan garuu bal'ina garaagaraa qabaatan arriin dheerinni
arriin kun arriin yoo dabalaa deemu eeriyaan yookaan bal'inni yoo dabalaa deemu arriin immoo xiqqaachaa deema. Aan immoo xiqqaachaa yoo deemu arriin immoo dabalaa deema. Kanaafuu bal'ina qaxxaamuraa yookaan immoo furdinni shiboo fi ittisni hariiroo faallaa qabu jechuudha. Kana hariiroo isaanii bifa reeshoodhaan kan agarsiisu yoo ta'e arriin hariiroo fuggisoo tokkorra maalii qabachuudha? Bal'inaa qabaata jechuudha. Giraafiin fuuldura kanatti argitan kunis giraafii faallaati jechuudha. Kana yoo jennu aan yookaan bal'inni dabalaa yoo deemu arriin dabalaa yoo deemu bal'inni immoo xiqqaachaa deema jechuudha. Bal'inni keenya immoo dabalaa yoo deemu arriin immoo xiqqaachaa deema jechuudha. Kanaaf bal'inni qaxxaamuraa fi hittisni hariiroo fuggisoo qabu jechuudha. Hariiroo fuggisoo qabu. Inni sadaffaan uumama wanta dabarsoo maateeriyaalaati jechuudha. Barattoota wantoonni hundumtuu wantoota wal fakkaatan irraa kan hojjetaman miti. Kana jechuun maal jechuudha? Kana jechuun wantoonni tokko tokko ittisa olaanaa qabu. Wantoonni tokko tokko immoo ittisa xiqqaa qabu. Ayiranii fi kopperii yoo fudhanne hittisni isaanii tokko miti. Akkuma cimina sibiilummaa isaanii irratti garaagarummaa qaban akkaataa dandeettii ittisummaa qabaatan irrattis garaagarummaa qabaatu jechuudha. Kana jechuun dabarsoowwan maateeriyaal adda addaan tolfaman ittisa adda addaa qabaatu. Kanaafuu ittisni dabarsoo wanta irraa tolfaman irratti hundaa'a. Kan kopperii fi ayiranii yoo fudhanne ittisni ayiranii ittisa kopperiirra ni caala jechuudha. Ittisa kopperiirra ni caala. Kanaafuu wanti kun fakkii kanarraa akkuma argitan hariiroon arriin hittisni ittisummaa arriin walqixataa rooy L over area. Kana jechuun maal jechuudha? Kana jechuun ittisni ittisoowwanii rooy yookaan immoo wantichi sun maateeriyaalli sun irraa hojjetame fi dheerina shiboo waliin hariiroo sirrii qabaachuusaa agarsiisa. Akkuma armaan dura jenne L'n yookaan dheerinni shiboo yoo dabalee ittisummaan ni dabala. Akkasumas rooy yookaan immoo wanta maateeriyaaliin yookaan uumama wantaa irratti wanti sun jabaataa suudoo molekiilota kan walitti dhiyaatan baay'ee cimaa yoo ta'e yoo maateeriyaalli sun kan dabalu yoo ta'e arriinis ni dabala jechuudha. Ni dabala. Kanaafuu barattoota ittisummaan maali? Ittisummaa ittisoo ittisa. Resistivity resistor resistance. Kan adda baafachuun barbaachisaadha. Ittisummaa jechuun maal jechuudha? Ittisummaa jechuun jechoonni kun wal fakkaachuu danda'u garuu garaagarummaa qabaatu. Ittisummaa jechuun waan tokko amala addaa wanti sun yaa'insa chaarjii isa keessa daangessuuf qabu jechuudha. Kunis kan hundaa'u waan wantichi yookaan maateeriyaalli sun fi tempireechara irratti qofa hundaa'a jechuudha. Maaltu ittisummaa yookaan immoo resistivity kan jenne jechuudha. Isa kana jechuudha. Ittisummaa yookaan immoo resistivity jechuun tempireecharaa fi wanticha yookaan maateeriyaala wantichi sun irratti hundaa'a jechuudha. Kanaafuu ittisoon yookaan immoo resistor kan jennu immoo maalidha? Ittisoon meeshaa sarkiita tokko keessa yoo galu ittisa murtaa'aa akka kennu ta'e jedhamee kan oomishamudha. Innis kanaan bakka bu'e jechuudha. Ittisoon kanaan bakka bu'u. Kana yoo jennu sarkiita kanaan dura baranne keessatti inni kun maaliin bakka bu'e jechuudha? Kun arriidhaan bakka bu'a jechuudha. Ittisoodha kun. Ittisoodha. Kana jechuun yookaan immoo sarkiita keessatti kanaan bakka bu'e jechuudha. Meeshaadha jechuudha. Meeshaa sarkiita tokko keessatti ta'a jedhamee kan hojjetame jechuudha. Meeshaa sarkiita tokko keessatti yoo galu ittisa murtaa'aa akka kennu ta'a jedhamee kan oomishamudha.
kan oomishamu. Ittisa yookaan immoo resistance kan jennu. Ittisa jechuun immoo dandeettii yaa'insa chaarjotaa wanti sun daangessuuf qabudha. Dandeettii yaa'insa chaarjotaa wanti sun daangessuuf qabudha jechuudha. Inni kun akka maalitti qabudha? Akka safartamootti kan agarsiisudha. Maaltu ittisa kan jennu jechuudha. Wantoota ittisa ittisoowwanii daangessan keessaa inni afuraffaan tempereechara. Inni afuraffaan tempereechara. Ittisni dabarsoon tokko tempereechara isaa irratti hundaa'a. Kana jechuun tempereecharri yoo dabalu ittisni isaallee ni dabala jechuudha. Barnoota keessan kutaa 7ffaa keessatti tempereechara jechuun haala ho'insaa yookaan immoo qorriinsa waan tokkoo ta'uusaa barattaniittu. Ho'inni immoo sochii molekiyuulotaa ni dabala jechuudha. Kanaaf barattoota. Kanaaf wantoota ittisa ittisoowwanii daangessan kana ittisni ittisoowwanii fi dheerni shiboo hariiroo sirrii qabaachuu akkasumas immoo tempereecharris ittisa ittisoowwaniin hariiroo sirrii akka qabuu fi bal'inni yookaan furdinni shiboo ittisa ittisoowwaniin hariiroo faallaa akka qabu yaadachuun barbaachisaadha. Barnoota keenya itti aanu kooddiiwwan halluu ittisoowwanii. Kooddiiwwan halluu ittisoowwanii. Barattoota kooddiin maali? Halluunoo. Halluuwwan naannoo keessan jiran ni beektu. Halluuwwan naannoo keenya jiran hedduu ta'uu danda'u. Hedduu ta'uu danda'u. Kanaaf kooddiin mallattoo addaa wanta tokko addaan baafachuuf nu gargaaru jechuudha. Kooddiin bifa ittisoowwanii mallattoo addaa hamma ittisa ittisoowwanii hamma ittisa ittisoowwanii makaa kaarbonaa beekuuf nu tajaajiludha. Kooddiin bifa ittisoowwanii mallattoo addaa hamma ittisoo makaa kaarbonaa adda baasuuf yookaan beekuuf nu gargaarudha. Kanaafuu kooddiin bifaa kunis tartiiba halluuwwanii irratti hundaa'a. Tartiiba halluuwwanii irratti hundaa'a. Kana jechuun kooddiiwwan halluu ittisoowwanii fayyadamuun maaliif barbaachise? Akkuma barbaanne ittisoowwan kana moggaasuu maaliif hin dandeenye? Maaliif ilaata? Kanaafuu kooddiin halluu ittisoowwanii maaliif fayyadamuun barbaachise? Gaariidha. Deebiin isaa ittisoowwan sarkiita elektirooniksii keessatti argaman bocni isaanii haalaan xiqqaa fi ittisni isaanii immoo baay'ee guddaa waan ta'eef ittisa isaanii ohoomiin irratti barreessuun baay'ee ulfaataadha. Kana rakkoo kana hir'isuuf jecha ittisoowwan kooddii bifaatiin moggaasuun barbaachise. Sababii inni guddaan ittisa ittisoowwanii kooddiidhaan halluuwwan ittisoowwanii fayyadamuun barbaachiseef inni guddaan ittisoowwan bocni isaanii haalaan xiqqaa fi ittisni isaanii immoo baay'ee guddaa waan ta'eef barreeffama keenyaan akkaataa barbaannuun irratti barreessuu waan ulfaatuuf ittisoowwan kooddii bifaatiin moggaasuun barbaachise. Kanaafuu barattoota, halluuwwan armaan gadii ilaalaa. Halluuwwan armaan gadii ittisoowwan akaakuuwwan adda addaa qabaatan jechuudha. Akkuma kitaaba keessa irratti mul'atu fakkiin kun halluuwwan adda addaa jiru. Gurraacha, magaala, diimaa, burtukaana, keelloo, magariisa, cuquliisa, hamara, boorrajjii yookaan gireey, adii, warqii, meetii fi kan kana fakkaatan. Kanaafuu halluuwwan kana keessatti lakkoofsonni adda addaa jiru. Lakkoofsonni jalqabaa lakkoofsota baandii tokkoffaan lakkoofsa jalqabaa yookaan immoo dijitootadha jechuudha. Dijitoota. Lakkoofsa tokkoffaa fi lammaffaan dijitootadha. Baandii sadaffaan baay'istuudha. Baandii sadaffaan baay'istuudha yookaan immoo baay'istuu 10 kan qaban jechuudha. Baandii afuraffaan tolerance yookaan immoo obsa kan jennu jechuudha. Tolerance yookaan immoo obsa kan jennu. Akkuma fakkii kanarraa akkuma laaltan baandiin kun halluuwwan meeqa qaba? Halluuwwan 4 qaba. 1, 2, 3, 4 qaba jechuudha. Kanaafuu akkamittiin ittisa ittisoowwanii
kan ittisa kana beekuu dandeenya jechuudha. Kanaaf karaa gabaabaa mallattoo halluu ittisoowwanii namoonni bebbeekamoon akka addunyaatti ittisa ittisoowwanii kana beekuuf itti fayyadaman mee haa ilaallu. Fakkeenyaaf ittisa ittisoowwanii BB Roy of Great Britain has a very good wife. Kana jechuun akkuma fakkii kanarra ilaaltan, akkuma halluu kanarra ilaaltan BB Roy Great Britain has a good wife yoon jedhu halluuwwan kana hunda isaa fixeera jechuudha. Kana wajannu of kan jedhu kana bira dabartu jechicha miidhagsuuf has kan jedhus bira dabartu kan kanaan alaa being 0 black brown tokkorra jira, arriin reediidha lammaffaarra jira, on orenjiidha sadaffaarra jira, yaan yeloodha afuraffaarra jira, jiin yookaan gaan giriiniidha meeqaffaarra jira shanaffaarra jira. Akkuma kanarraa ilaaltan gurraacha, magaala, diimaa, burtukaana, keelloo, magariisa, cuquliisa, hamara, boorrajii. Kanaafuu BB Roy Great Britain has a very good wife, Van, Violet, Jean, Grey, Debluun immoo Whiteidha jechuudha. Kanaaf akkamittiin ittisa ittisoowwanii kana herreeguu dandeenya? Inni kun akkamitti barreeffamee taa'e kan jedhu wantoota ijoo ta'an ilaalla jechuudha. Kanaaf barattoota hammi ittisa isaanii bifa adda addaa isaanii irratti marfamee jiruun beekama. Hammi ittisa isaanii bifa adda addaa yookaan halluu kan jenne jechuudha. Isa kanaa jechuudha. Halluu kanaan kan marfameen beekama. Tokkoon halluuwwanii irratti marfaman kun maal jedhamanii beekamu? Baandii jedhamanii beekamu. Tokkoon kan halluu fakkaatanii ittisa irratti marfamanii jiran maal jedhamu? Baandii jedhamu. Baandii jedhamanii beekamu. Tokkoon baandii kun immoo gatii mataa isaanii qabu. Warra ammaa BB Roy Great Britain has a good wife jenne sun tokko isaanii baandii tokkoffaan maal agarsiisa? Baandii lammaffaan maal agarsiisa? Baandii sadaffaan maal agarsiisa kan jedhu. Akkuma fakkii isinitti mul'atu kanarraa ilaaltanitti halluuwwan kun baandii tokkoffaa, baandii lammaffaa, baandii sadaffaa, baandii afuraffaa halluu meeqa qaba? Halluu 3 qaba. Halluu 4 qaba. Kanaafuu baandii tokkoffaan akkuma ilaaltan magaala, baandii lammaffaan gurraacha, baandii sadaffaan burtukaana, baandii afuraffaan keelloodha. Kanaafuu baandii tokkoffaa fi baandii lammaffaan akka moggaasa halluu ittisoowwaniitti wal duraa duubaan barreeffamu. Kanaafuu baandii tokkoffaan magaala waan ta'eef magaala akkamitti barreessuu dandeenya jechuudha? Magaala tokko barreessina jechuudha. Magaala tokko barreessina. Magaala keenya tokko barreessina. Ittaanee gurraachi meeqaffaarra jira? 0 jira jechuudha. Tokko walitti aananii barreeffamu. Baandii tokkoffaa baandii lammaffaa walitti aananii barreeffamu. Sadaffaan burtukaanawaadha. Baay'isuudha. 10 aangoo meeqa? 10 aangoo 3dha jechuudha. Kana hojjennu burtukaanni meeqaffaarra jira? Burtukaanawaan sadaffaarra jira. Kanaafuu baay'isuunsaa 10 aangoo 3. Baay'isuunsaa meeqa? Baandii sadaffaadha. 10 aangoo meeqa? 10 aangoo 3dha jechuudha. 10 aangoo 3dha. Kanaafuu 10 baay'isuu 10 aangoo 3. Kana hojjennu baandiin keenya R123 yookaan immoo ittisni jalqabaa halluu kanaan moggaafame magaala, inni itti aanu gurraacha, inni itti aanu burtukaanawaa, inni itti aanu keelloodha. Kanaafuu inni kun meeqa ta'a jechuudha? Ittisni kana meeqa ta'a? 10. Kana hojjennu 1 kiiloo ohoom jechuudha. Kanaafuu 10 baay'isuu 1,000 jechuudha. 10 baay'isuu 1,000 meeqa ta'a? 10,000 ta'a. 10,000 ta'a. Kanaafuu yoo keelloon immoo keelloon yoo parsantii yookaan toleraansii yoo qabaate keelloo haa ilaallu. Keelloon
toleraansii yoo jiraate yookaan obsi yoo jiraate itti fayyadamuu dandeenya. Yoo hin jiru ta'e garuu itti hin fayyadamu. Kanaafuu keelloon toleraansii yookaan obsa waan hin qabneef ittiin ittisoo kanaa kan baandii kanaa meeqa ta'a jechuudha? R walqixataa 1010 ohoomii ta'a. Barattoota akkaataa halluu ittisoowwanii ittiin moggaasuu dandeessan adda baafachaa jirtu. Kanaaf akkamittiin halluuwwan kana caalan yoo nuu kennamanoo akkamitti hojjechuu dandeenya? Fakkii halluu ittisoowwanii isa armaan olii ilaaltan ittisa giddu galeessaa, ittisa isa xiqqaa, ittisa olaanaa, toleraansii yookaan immoo obsa akkamittiin herreeguu dandeenya? Akkamittiin herreeguu dandeenya? Kanaafuu kitaaba keessan irraa ittisa ittisoowwanii parsantiin kana obsi isaanii akkanumatti taa'eera akkamittiin dhufee kan jedhu isin kitaabota adda addaa foormulaa isinitti agarsiisaa, kitaabota adda addaa rifeer gootanii kitaaba keessan dubbistanii akka bira geessan nan abdadha jechuudha. Kanaafuu ittisa giddu galeessaa barbaaduuf lakkoofsa halluuwwanii moggaafaman fudhanna. Kana jechuun baandii tokkoffaa, baandii lammaffaan isa armaan olirraa baandii tokkoffaa, baandii lammaffaa zeeroo fi baandii tokkoffaa fi baandii lammaffaan dijitoota waan ta'eef akkaataa tartiiba isaaniitiin fudhanna jechuudha. Kanaaf baandii sadaffaan baay'iftuudha, kudhan aangoo sadiidha. Fi baandii afuraffaan obsa yookaan toleeraansi. Keelloon immoo obsa waan hin qabneef barreessuu dirqamaa miti jechuudha. Kanaaf kudhan baay'isuu kudhan aangoo sadii 1010 ta'a jechuudha. Kanarraa ka'uudhaan ittisa giddu galeessaa jechuun ittisa baandii sadan kana hojjennu halluuwwan sadan sana arrii tokkoffaa, arrii lammaffaa fi arrii sadaffaa dijitoota lamaa fi baay'istuu sana walitti aananii jiran sanaan arrii giddu galeessaa yookaan immoo ittisa giddu galeessaa jenna. Kan armaan oliif arri 1 2 3 ittisa giddu galeessaa yoo jennu kudhan baay'isuu kudhan aangoo sadii 1010 ta'a jechuudha. Baandii tokkoffaa fi baandii lammaffaan dijitoota yookaan lakkoofsota murtaa'an lama agarsiisu jechuudha wal duraa duubaan. Lakkoofsonni kunis akkuma jiranitti wal duraa duubaan barreeffamu. Baandii sadaffaan baay'istuudha yookaan immoo baay'ina zeeroon lakkoofsa keessatti hammam akka qabu kan agarsiisu jechuudha. Zeeroo lakkoofsa baandii tokkoffaa fi lammaffaa booda barreeffamuun agarsiisa jechuudha. Baandii afuraffaan dandeettii ittisni dhibbantaa yookaan ba'aa qabu agarsiisa. Baandii afuraffaa yookaan immoo maal jennee toleraansii yookaan immoo obsa kan jennu sana jechuudha. Toleraansii yookaan obsa. Barattoota obsa yookaan toleraansii jechuun ittisa ittisoowwanii keessatti yookaan halluu ittisoowwanii moggaasuu keessatti maa'in. Kana jechuun obsi ittisoo ittisni isaa gatii giddu galeessa irraa hagam gadi bu'u arrimiin ittisa isa xiqqaa yookaan immoo hagam ol ka'u armaaks akka ta'u yookaan akka danda'u safartamoo agarsiisudha. Baay'ee gaariidha. Obsa yookaan toleraansii jechuun obsi ittisoo ittisni isaa gatii giddu galeessa irraa hagam gadi bu'u yookaan immoo hagam ol ka'u safartamoo agarsiisudha. Akkamittiin herreegna? Obsa akkamittiin herreegna? Isin hojjettanii bira ga'uudhaaf obsa T omeegaa walqixataa R 1 2 3 jechuun ittisa giddu galeessaa kan isin argattan baandii tokkoffaa, baandii lammaffaa fi baandii sadaffaa baay'isuu obsa parsentiidhaan isinii kenname kan guutummaasaa argattu jechuudha. Kan guutummaasaa argattu. Fakkeenyaaf ittisni isaa kooddii bifa armaan gadii cuquliisa, magariisa, keelloo fi diimaa qabuuf ittisni giddu galeessa isaa meeqa ta'a? Ittisni olaanaan isaa meeqa ta'a? Akkasumas obsa isaa herreegna jechuudha. Ittisni giddu galeessa isaa 65 baay'isuu 10 aangoo 4 omeegaa meeqa ta'a? 650 kiiloo ohoomii ta'a jechuudha. Obsi yookaan toleraansiin akkamitti herreegna? Foormulaa kanaan fayyadamna. T omeegaan walqixa ta'a R 1 2 3 baay'isuu T parsentiidhaan kenname. Kana hojjennu
diimaan parsantii meeqa qaba jechuudha? 0.2 qaba jechuudha. Diimaan parsantii 0.2% qaba jechuudha. Ittisni walqixataa raa tokkoffaa, raa lammaffaa, raa sadaffaa baay'isu tiiyoohoomiin kan diimaa 0.2 kuma 13 ohoomii ta'a jechuudha. Armiin yookaan immoo ittisni inni xiqqaansa meeqa ta'a? Ittisa isa giddugaleessaa hir'isu isa ohoomiidhaan arganne jechuudha. Isa toleraansii yookaan immoo obsaan arganne. Kana yoo jennu 637 walqixataa 637 kiiloo ohoom jechuu dandeenya jechuudha. 637 kiiloo ohoom. Arri maaks yookaan immoo arri olaanaa amma akkamitti herreegnaa? Arri giddugaleessaa arganne sana ida'uu kan toleraansii yookaan obsa san arganne jechuudha. Obsaan arganne jechuudha. Kanaaf isa kana haala kanaan herreeguun ni danda'ama jechuudha. Barattoota barnoota keenya irraa keessatti ittisa ittisoowwanii akkamittiin halluu sana moggaasuu yookaan irratti barreessuu akka dandeenyu beekuun barbaachisaadha. Kanaaf ittisni ittisoowwanii yoo isinii kenname ittisoo sana ilaaltanii halluu sana ilaaltanii gaaffii yookaan immoo kitaaba keessa irra chaartii kanarra ilaaltanii akkamittiin tartiibessuu akka dandeessan, akkamittiin arri giddugaleessaa yookaan immoo obsa isaa herreeguu akka dandeessan barannee jirra jechuudha. Kanaaf kana caalaa gara fuulduraatti kutaa olaanaatti waan barattaniif irra deddeebitanii dubbisuun barbaachisaadha. Mata dureen itti aanu elektiroomagneetizimiidha. Elektiroomagneetizimiin maali? Elektiroomagneetizimiin elektirikisiitii fi maagnetiin hariiroo sirrii qabu. Kana yoo jennu maal jechuu keenya? Elektirikisiitii fi maagneetizimiin hariiroo cimaa qabu. Walitti dhufeenyi elektirikisiitii fi maagneetizimii maal jedhama? Elektiroomagneetizimii jedhama. Haala taatee maagneetummaa kaarentii elektirikii tokko uumuudha jechuudha. Maaltu? Elektiroomagneetiin. Kaarentiin elektirikii dirree maagnetii naannoo isaa jiru kan akka kompaasii irratti dhiibbaa guddaa uuma. Kana yoo jennu kaarentiin elektirikii dirree maagnetii keessatti kompaasii naannoo jiru sanarratti dhiibbaa guddaa uuma jechuudha. Kana yoo jennu maagnetiin naannoo kana yoo jiraate, maagnetiin naannoo kana yookaan immoo naannoo kompaasiin jiru yoo jiraate, kompaasiin akka bantoo gara poozitiiva yookaan immoo gara bantoo noorz yookaan immoo gara bantoo kaabaatti akka naanna'u taasisa jechuudha. Barattoota barnoota keenya irraa kanumaan xumurra. Hanga barnoota keenya guyyaa biraatiin wal agarrutti nagaan nu tura. Dhaamsan isinii dhaamu bakka jirtanitti hundi keessan fayyaa keessan eeggachuuf, nagaa keessan eeggachuuf, akka dhibee koronaarraa akka of eegdan, keessumattuu wal tuttuqqaa akkasumas immoo harka dhiqachuu akka hin daganne. Barnoota keenya irraa kanumaan xumurraa nagaan tura.